ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، obboleeyyan kiyya ka islaamaa, khuxbaan teenya ta arraan tanaa yaa obboleessa kiyya ka islaamaa, hin sodaatiniiti fuudhii jetti. Akkam jettan? Yaa obboleeytii tiyya ta islaamaa, hin sodaatiniiti heerumii jetti. Yoo arra dura fuutee jaartiin teeta duraa yoo qalbii si cabsitellee, yaa obboleessa kiyya ka islaamaa, gorsa jaalalleen jaalallee isaa gorfatuun si gorsaati, hin sodaatiniiti fuudhin sin jaa. Yaa obboleeytii tiyya ta islaamaa, yoo jaarsi kee ka arra duraa mujrima tahee ka si miidhe yoo ta'ellee, yaa obboleeytii tiyya kabajamtuu qaali, hin sodaatiniiti heerumiin ja'an. Obboleeyyan kiyya, khuxubaan teenya ta arraan tanaatis waa'ee fuudhaati. Abbaa kiyya takkaatuutu natti hime, irra nu deebisuu qabdaa jee. Khuxubaa dabartee miti bar laata biraatiin isinii fide. Obboleessoo, gurra qalbiitiin na dhaggeeffadhuun siin jaa. Waa afur irratti deemtii. Wanni isin irratti deemtu ka duraa maali ni beeytaa? Jiruu gammachuu jetti, obboleeyyan kiyya. Ka lammadaa haati intala isii gorsa gorsite. Ka sadaffaa gorsa kiyya dardarootaaf, ammallee warra fuudheef. Ka afuraffaa lallabbii aayyoo fi aabboof taatee jetti. Rabbiin keenya jalla jalaalu rabbii, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون jeen sinin ja. ومن آياته mallattoo dandeeytii isaatirraayi, mallattoo guddina isaatirraayi, أن خلق لكم allahan jalla jalaalu isinif uumuun, من أنفسكم lubbawwan teessanirraa, أزواجا qindii. Maaliifi kobummaa jaallattan, obboleeyyan kiyya isin? Allahan jalla jalaalu qindi qindii godheetin isin uumee ja'aati, isin maaliif kophaa jaallattan? Ee, abbaan keenya, abbaa keenyarraa Rabbiin jalla jalaalu Nabi Aadam, ummaa teenya Hawwaa alayhim assalaam cinaacha isaa kabitaatirraa uumee, akkasitti nu cufaatuugaa bishaan dhiiraatii fi bishaan dhalaatirraa dhufne. لتسكنوا إليها jee bar, akka gama isii teessaniifii je. Maaliif kophaa taa'uu jaallattu, obboleessa kiyya ka islaamaa? وجعل بينكم jidduu keessanitti illee ni godhee jee, مودة أي محبة jaalala godhee, ورحمة رأفة laafintii godhee. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, jaarsaa fi jaartiin waliifi rahmata godhaniin isinin ja'a, waliifi nahanii. Mee tana na wajji yaabbadhuun sin ja'a bar. Makiinaa takka garagalee gurbaa takka miilli dhoomee yoo jetteeni intala takkaan, isin maal jetti? Rabbiin madaa heenaa haa godhuufii jetti. Ka dhawame san jaarsa keetii yoo jette, feentii qiliu jettiin sin jaa, obboleesso. وجعل بينكم مودة ورحمة jecha Rabbiiti bar jalla jalaalu. Ma'anaa ulamaa'iin jettee yoo ni as baafanna jenne nutti dheeratti. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, wanni ammaan tana dabarsine kun لآيات je'ee bar, mallattoo dandeeytii Rabbiitirraahi, لقوم يتفكرون warra xinxalee laaluufii jetti. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, haasawa duraa yoo na dhaggeeffattan, jiruu gammachuu jettiin isinin jaa. والله الذي لا إله غيره, gurbaan Rabbi sodaatu intala Rabbi sodaatu walii yoo wal qunname, jiruun isaanii jiruu gammachuutiin isinin jaa. Taarikni keenya akka nu barsiisetti, obboleeyyan kiyya, gaafa takka Abii Umayyata Shureyh ibni Shurahbiil yookaa ibni Shuraahiil ka ja'amuutu tuutu Imaamu Sha'bii aalimticha guddaa wajji wal agan. Yoo ammaan tana Shurayhul Qaadiitti beeka, gariin keessan beekuu maltan. Shurayhul Qaadii jechuun darasaa Amiiril Mu'miniin Abii Hafsin Umar ibn al-Khaxaabii fi darasaa Amiiril Mu'miniin Abil Hasan Ali ibn Abii Xaalibiin siin ja'a radiyallahu anhuma. Taarika isaatiin fadhaa yoo jettan Siyar A'laam An-Nubalaa mujallada 4ffaa fuula 100 irratti arkattaniin isiniin ja'a. Shurayhul Qaadii kana rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a Umar ibn al-Khaxaabiitu radiyallahu anhu wa ardaa biyya Kuufaa keessatti qaadii godhee isa shuumee amata jahaatam guutuu qaadii taheetiti jiraachise. Qaadummaa namni akka isatti qaadii tahe hin jiruun isiniin ja'a. Haqaa fi dhugaan ka bulche isa kanaan isinin ja'a. Isa kanaatuutu Imaamu Sha'bii wajji wal agaree. Imaamu Sha'biinis aalima siidaa guddaa Rabbiin anaa fi isinuu darajaa isaa san Rabbi nu haa geessuun isinin ja'a. Imaam Abii Amr Aamir ibn Shurahbiil Alhamdaaniyyu Sha'biyyi ja'aniin. Isaan cufaatiifuu Rabbiin rahmata haa godhu rahmatan waasi'a. Taarika isaatiin fadhaa yoo jettan isaa Siyar A'laam An-Nubalaa mujallada 4ffaa fuula 294 irratti arkattaniin siin ja'a. Sahaaboota gurguddaa siidarraahi qare isaan keessaa akka naa qabattu jaala koo ka Islaamaa eenyurraa qara'ee seetan? Sa'ad ibn Abii Waqqaas irraa qare, Ummaa tiyya giiftii Aisha irraa qare, Abii Hureyra irraa qara'ee, Imraan ibn Huseyn irraa qare, Abdillaahi ibn Umar irraa qare, Abdillaahi ibn Abbaas irraa qare, Abdillaahi ibn Amr irraa qare, Abdurrahmaan irraa qara'een siin ja'a. Jaabir ibn Samurata irraa qara'e, Jaabir ibn Abdillaahi irraa qara'e. Gabaabduuttiin si hime obboleessa kiyya. Alayhim minallaahi ridwaan. Aalima siidaadha. Imaam Makhuul rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Aalima akka Imaamu Sha'bii ijji tiyya agartee hin beetu je. Amma akka narraan irraanfanne. Qaadii Shurayhi kanaatu tuutu Imaamu Sha'biyyii waliin wal agare obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Isaan lachuu tuufuu Rabbiin rahmata haa godhu rahmatan waasi'a. Yeroo kana Imaamu Sha'biin Shurayhin al-Qaadiidhaan maal je'een ni beeytanii? Yaa Shurayh mee jiruu mana kee keessaa naa odeessii jennaanini yaa Sha'biyyi je'een ani warra kiyya waliin amata diiddamiin jiraadhe amata diiddam guutuu jaartiin tiyya takkaa na dallansiistee takkaa na aarsitee hin beeytuu je'een. Amata diiddama obboleeyyan kiyya. Takkaa jaartiin tiyya na dallansiistee na aarsitee hin beeytuu jennaanini Imaamu Sha'biin maal je'een? Akkamitti jennaanini siifin odeeysaa je'een obboleeyyan kiyya. Yeruma jaartiin tiyya mana isii mana keenya natti ol seentu bareedina isii takkaa hin agarre jeen. Haadhii hilwaa obboleessoo qassi qushummeedha jee boo. Yerumaan isii agaru bareedina akkanaa takkaa hin agarre. Rabbii kiyyaaf jalla jalaalu Rabbii raka'aa lama ta galataa salaatuun qabaa je'eetitin salaata Allaahu akbar je'ee hidhadhee salaata jalqabee yeroon assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu yeroon je'u isiinin salaatumaan an salaate san na waliin salaatteetiti salaamtaan an baafadhe san na waliin baafattee je Yeroon harka kiyyaan isii qabachuudhaaf eega saahiboonni kiyyaa fi waahiloonni kiyya cufa deeman yeroon itti laadhu achumatti yaa dhaabbadhu naan jette je'e yaa abaa umayyata achuma dhaabbadhu jetteetiti inna alhamdulillah ahmaduhu wa asta'iinu wa usalli alaa muhammadin wa aalihi wa ba'd jetteen khuxubaa irratti qara'uuf deemtu obboleeyyan kiyya ka islaamaa fa innii imra'atun ghariibatun aniin tun intala keesummaa takkaa jetteen haala kee waan hin beeku haalli takkaa'u hin jiru Haala keetirraa waan jaalattu naa himi waan jaalattu san akkaan hojjadhu haala keetirraa waan jibbitu naa himi waan ati jibbitu san akkaan lakkisu ati gosa keetirraa fuudhuu ni dandeessa turte anis gosa kiyyarraa heerumuu nin danda'a ture garuu anaa fi ati Rabbiitu jalla jalaalu Rabbii akka walitti dhufnu nu fadhe tanaafuu yeroo waliin jiraannu akka inni ma'aruufaan waan jaalala Rabbii keessatti beekkamaa taheen wajji jiraadhaa akka je'e sanitti na waliin jiraachuu ow tasriihun bi ihsaan yookaan nagayaan na gad lakkisii anaa fi atiifuu Rabbirraan araarama barbaadaa jetteetiti gad teesseen isiniin ja'a. Allaahu akbar hin jettanii? Eenyuutuutu obboleeyyan kiyya ka islaamaa guyyaa halkan aruuza seene Eenyuutuutu jaartii akkanaa ta khuxubaa namarra gootu eenyuutu waan akkanaa dhagaye obboleeyyan kiyya? Eenyuu dhagayee a'azzakumullah ta akkana jettu? Yeroo kana inninis Allaha faarfatee jalla jalaalu rasuula irratti sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama salawaata buuseetiti eeganaa je'een wanni ati ammaan tana ati jette yoo waan kanatti ati hojjatte Milkoytee jirtaa jeen. Yoo waan ati jette kanatti hin hojjonne ammoo ragaa firra dhaabdee hujjaa sirratti taatii beekii jeen. Ani waan akkanaa nin jaaladha. Waan akkanaa hin jaaladhuu jeetiti himeef. Eeganaa isin ollaa kee ati na waliin mana soddaa dhaquu ni feetaahii jennaanini akka soddaan kiyya na hifatu hin fadhuu jette. Mana soddaa gaa tutturaniituma dhaqan malee hogguu wayii dhaqanii obboleesso. Ee akka na hifatan hin fadhuu jeen. Eeganaa ollaa keetirraa mana kee namni seenu eenyu jaalattaa jennaan ollaa kiyyarraa warri abaluu warra saaliitoota. Warri abaluu ammoo warra hamaadhaa je'eetiti itti hime. Eeganaa Shureyhul Qaadiin Imaamu Sha'abiyyi rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a jaartii waliinuu siin jaa obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Halkan gammachuu umrii tiyya kaniin hin agarreen isii waliin jiraadhee amata diiddam keessaa gaaf tokko qofa na mufachiiste gaafa sanuuhuu ka isii miidhe anaa isii mitii jee obboleeyyan kiyya. Jiruu gammachuu siin hin jenne haasofni dura. Yaa obboleetii tiyya ta Islaamaa isiin tun maqaan isii Umaamatu bintul Haaris jaanin. Nama akkanaati irratti fakkeenya godhachuu qabda malee taarika dhalaalee cocollee akkanaa boruu qabda malee tana hoggu takka tiktok gubbaan qur'aana tanuu qaraatu hoggu takka miniskartii uffatteetuma waan huccuu ofitti qama maxxansitee asumatti qooqa isii kan taaneen qur'aana tanuu qaraatu nama akkanaa yaa uktii akkamitti mee fakkeenya godhattu obboleettii tiyya ta Islaamaa. Nama laal jaartii yeroo fuutan ka dabare isiniif himee mi obboleeyyan kiyya. Jiruu tanaan isiniin ja'a bar. Maaliif kobaa jiraachuu feetanii? Jiruu gammachuu taate wallaahi alladhii laa ilaaha gayruh dardarri ammaan tanaatiin siin jee qalbii tokkoo keessanii odoon hin cabsine wallaahi nama jiraatuuf harka dha'u jira malee jiraachuutti hin jiraniin siin ja'a bar. Jiraachuutti hin jiruun siin ja'a harka namaa dha'u jira. Amataa gadaa jimaa fudhatteetuma barcaa mana namaa dhaquun ifattuu booti. Yoo mana kee keessa teesse obboleessoo. Fuudhaan isiniin ja'a bar hin sodaatini. Ta lammadaa osuu yeroo teessan isinirraan saamne haati intala maal jettee gorsitanii beektanii obboleeyyan kiyya. Haadhaa tutuutu intala isii waliin maqoo kobaa baheetiti waliin haasawe. Haasawaan ka dabare isiniin jee. Ilmaan keessan waliin haasawaan isiniin jaa. Keesaa'uu dhalaalee teessan jaaladhaan ifitti manxansaa sin jaaladha ja'aati itti himaan ja'a bar warri dhalaalee qabdan obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Maal jetteen haati aaqilli tun yaa intala tiyya gorsa takkaan siif dhaamaa jetteen. Gorsi kun yoo ati dagattuu taate si dammaqsaa jetteen. Yoo ati ammoo aaqila taate khaznaa sii taha. Atii ammaan tana zalaalam salfii dura salaattu. Yoo imaamtichi keenya dhufee bar salfii dura salaati sin jee khaznaa dilbii sii kanne malee ati inni akkas je'u jechuu baattus hin dhiistu gaa ati ni beeyta hadiisa beeyta moo kam garuu atiif akkas sii taha jetteen. Yaa intala tiyya odoo intalti takka gurbaa takkarraa ka duroomtu taate anaa tutuutu abbaa keetirraa durooma garuu dhalaan dhiiraafi uumamtee dhiirrinis dhalaafi uumamee jetteetiti himteef waanin si gorsu keessaa jetteen jaarsa kee jetteeni bar jaarsa kee hogguutu isa dhagayii waan ammaas inni sii kannu jaaladhuu jetteen waan inni sii kanne san amanfadhuu jetteen ammas isa caqasii jetteen bakka lama ammaas isaaf toohadhuu jetteen ija isaatii fi funyaan isaa isaaf toohadhuu hogguutuu yeroo jaarsi kee si agaru atii bareedduu taate atii tolchatte malee sin agarinii yeroo si fooleeffatu yeroo si shurufkeeffatu ammoo haala ati urgooytuu taateen si haa shurufkeeffatuu jetteen. Obboleettii tiyya ta islaamaa tana cirra yoo jenne baaba biraatiin nu ba'an siin jaa bar. Huccuu shunkurtaatiin jaarsa kee dalagarraa ka dhufe hin qeebaliniin siin jaa. Akkana jetteen. Eeganaa gorsa shanaffaatii fi jahaffaa maal jetteen ni beektaa? Waa lama jaarsa kee hogguu eeggadhuufii jetteen. Yeroo hirriiba isaatii fi yeroo beelaa isaaf eeggadhuu. Yoo hirriiba namni hin rafne za'alaan mee laali atuu yoo hirriiba hin quufne obboleessa kiyya. Ni dallantaa bar. Yoo beelooytes dhiirri obsa hin qabnu tana mataa kiyya irraa jalqabi. Beelooynaan dagaala kaasa. Yoo namni nagayaan si haasaye nagaya yoo anjamaa godhe anta kamaan anjamaa ijoollee dire do'ate yoo maal na seete jaan. Laa obboleessoo. Muslima woo nuti. Akkasii miti woo. Ee jaarsa kee waa lama isaa tiifadhuu jetteen laal. Hirriiba yeroo hirriibaatii fi garaa isaa yoo beelawe dagaala kaasaa yoo hirriiba hin quufne ammoo ni dallanaa jetteen obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Eeganaa torbaffaa fi saddeetaffaan horii isaatii fi ilmaan isaa tajaajilii fi horii hanguma inni si kanne san ikonomii baanta san san likkitti guyyaa saniin gayii ilmaan isaa ammoo babbareechii eegiif yeroo jaarsi dhufe joollee babbareedduutti haa dhufu obboleettii tiyya. Asii furriin ka achitti yaatu dhoqqee bo dhoqqee haadha laa yajuus islaamaa mi maal taate bo akkas godhiifii jetteen laal ammas ni kofaltaniisa na kofalchiiseen ajalla kofola gorsa bareedduun sin jaabar wallaahi haadha colleedhaan sin jaabar wallaahi ni fafassarraa yoo jarre obboleeyyan kiyya Waan biraatiituu tun nutti baha. Cufa isii ammaan tan irra dhaabbannee ragaa taarika itti finna yoo jenne nutti dheerattumaafiin bar gabaabseetuma waan isiin dhaamteef sanuma wajji laalu jirraan isiniin ja'a. Walitti qabdee maal jetteen san booda obbaleeyyan kiyya ka islaamaa ni beeytaa maal jetteeni jaarsa kee fuulduratti yoo inni gammachuu qabaate dallansuu kee hin garsiisinii jetteen. Jaarsa kee taniin takka isinirraa dhiise maal seete ni beektaa? Jaarsa kee waan inni itti si ajaje hin didiniiti ammallee iccitii isaa duraa hin baasinii jetteen. Yoo waan inni akkanaa godhi siin je'ee ati faallaa waan sanii taate qalbii isaatitu si jijjiiramaa. Yoo iccitii isaa duraa baaste ammoo inninis si ganaa jee. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa dhiira meeqa walumaan fatwa irrattis prograama meeqa irratti wajjiin laalle Jaartii isaa wasakaan siin ja'a dhiirri akkasii viidiyyoodhaan waraabee yoo waan akkanaa goote hunnoo viidiyyoo tanaan addunyaa irra gadhiisa ka jeen agarre ee rabbiin anaa fi isinii fi isallee irraa haa jijjiiru anaa fi isinillee warra akkasiitirraa rabbi nun godhiniin siin ja'a ee iccitii isaa hin baasinii yoo iccitii isaa irraa baaste si ganaa eeganaa cufa wali qabdee isaa gammachuu qabu fuula isaa duratti ati hin gaddinii isaa gaddinsa qabu ammoo fuula isaa duratti hin gammadinii akkuma inni tahe tahii jetteen obboleeyyan kiyya. Mee haadha akkanaa agartanii obboleeyyan kiyya. E ilmaan keessa waliin akkanatti waliin haasa'uu qabdaniin isinin ja'a bar. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru kakuu isiitiif ka gaafatamu ana dhalaan islaamaa takka dhalaan muslimaa takka yoo akka intala tanaa taate barnootni isiin beektu kanaan isinin ja'a. Aadaan isii tana inshaa Allahu ta'ala dhalaan akkanaa warra jannataatiin isinin ja'a. Nu cufaatuu rabbiin warra jannataa nu haa godhu. Haasawa sadeesaa tana je'eetiin jilsatul istiraahata. Dhaamsa kiyya dardarootaaf ammallee warra fuudheefin isinin ja'a. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama في المتفق عليه من حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من استطاع منكم الباءة فليتزوج نمني إسن كيسا دنده جيبر قلبه xaaxaa fuudhinsaa mahrii fi nafaqaa intalaa namni danda'e falyatazawwaj haa fuudhuu jee obboleeyyan kiyya rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa innahu fuuni kuni aghaddu lilbasari ija isaa akka cabsatu godha yeroo namni jaartii qabu ijji isaa ni cabsaan siin jee talaalu bareedduu mana keessaa qaba ta'alaa maaliif dhaabbatee ilaala obboleesso wa ahsanu lilfarji qaama saalaa isaati isaaf tiksaa jee obboleeyyan kiyya waman lam yastati namni hin dandeenye ammoo fa alayhi bisoom soommanni isa irratti haa jiraatu. Fa innahu soommanni kun lahu isa kanaaf wijaa'un gaachanaa je. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa xaaxaa fuudhinsaa yoo dandeessan fuudhaan isiniin ja'a. Yoo hin dandeenye ammoo soommana soommanaa isin.